Dukaba, duga walitti mani garaafa jiru. Sabni gaarii isinirraa eega, seenaa kaleessaa tolchee isin beeka, seenaa kaleessaa tolchee isin beeka. Nu hin deddeebisina akka dubbii ijoollee fagootti lagaddaa, waan lammiif hin tolle, fagootti lagaddaa, waan lammiif hin tolle. Walolaan gootacha ija walitti muraa, lafa jala guduunfaa, haadha warra shiraa, ummatni daawutii isin hubateera, ummatni daawutii isin hubateera. Bakka waliin hin deemnu, daandii shiraa qabannee kanaaf itti kubnu, yoo boolla oliif qonne walumaan miidhamna, walumaan salphanne, walumaan miidhamna, walumaan salphanne. Kabajaa bulfina akka sabatti arganne salphatti ilaaltanii akka ittiin qoosne lubbuu kumaatama meeqa itti dhabne, lubbuu kumaatama meeqa itti dhabne. Yoo nutti godhames waldibdee falfala dhiiga barbaachisu fitaa kormaaf gaala dhiiga namaa taatus ammuma naqalaa araara buusaafi milkiin sabaaf galaa. Ji'a abbaan guddaan yeroo imimmaan lalaasu nama qalbii fayyaa hundumaan boochisu, nama qalbii fayyaa hundumaan boochisu. Yoo dhugaaf kijiba garaa garaa foonee waan afaan hin jennu qabatamaan goone qoor qalbii alagaa akka miidhamee nafa garaa Oromootaatu shikifii argatee rafa, garaa Oromootaatu shikifii argatee rafa. Sabni dhaabaaf hin jiraatu, dhaabas sabaaf jiraatu, gurmii ilmaan sabaa dhaaba keessan falmata, qoonni qabsaa'otaa kabajaaf galataa, dhugaa walii dheessuun hin fitu furmaata, dhugaa walii dheessuun hin fitu furmaata. Bilisummaa lafee diinni itti jige warra abbaa garaatu jarra jala fiigee diina fira keessaatu kaleessa duraa diige nu abbaa keessanii harka nu darbina waanuma taates baanee wajjin dhumnu jijjiirama kanas wajjin itti jaanii abbootiin Oromoo yoo saba gorfatan injifannoon galuuf yoo daandii saaqatan, injifannoon galuuf yoo daandii saaqatan. Jallataan ugaisaa yaamanii gorfatuun dubbii arraab taatu sabatti baafatuun ishii baruuf taatu tursanii bulfatuun abbootii gadarraa waa hundinuu tolaa kabajaaf jaalalaan yaa isaan jala dhugaa dubbatamee garaa koona jiisee kanaaf hin gammadee eebbatoo gadhiisee, kanaaf hin gammadee eebbatoo gadhiisee. Lammiinoof kolchaa irraa naambisaa gubbaan joollummadhus keessi kiyya jaarsaa, gubbaan joollummadhus keessi kiyya jaarsaa. Bakkeen dhagahuu nun hanqisin rabbi saba keenya gidduutti hin dagaagin jibbi xiqqaanaa guddatu guddaanaa dubbatu olatu naa badu ijjitii naa bultu sodaadhee sandiinni gad hin beeyin burija keessa lagaan hin danda'in jachi keessa rasaasaa yarbitanii labe hin bu'in sabuun lammiin qochitan oguyyuu hin gu'in wanni dhugdan adii tan uffattan adii isin irraa qabu humna walaa badii tabba jaarsan sinii amarka jachaa fi gachuwal sinii arga eebba malee abaa isan tubinaa jarra malee dhibbaruun gubinaa keetee isanii hin dabinaa nagiyaa fi dadaa urmii nuuna deddaa gumii abbootii gadaa qeerroo